Amma geette boonni biyyaa baate deetu geette laal Oromoon biyya keessaa biyya fi falmataa jirti kaan wal dhagee. Warri biyyaa lubbuu fi kafalee tulolaa warri alaa walii galee kafalti barbaadu tolaame walii nu galaa bilisummaan dhaabatte eegaa jirti ree balbala. Warri biyyaa lubbuu fi kafalee tulolaa warri alaa walii galee kafalti barbaadu tolaame walii nu galaa bilisummaan dhaabatte eegaa jirti ree balbala. Yeese! Oduu gammachiisaa beeksisa gabaabaa. Jeneraal Artist Umar Suleeman gara biyya Awustiraaliyaatti imaluuf qophii xumurate amajjii jalqaba. Wanni isaa kan namu deemsisu manguddoo wal mari'atteeti manguddoon Oromoodha. Wal dura qabattee arraan booda za'aa kanarraa eegallee addunyaa guutuurratti jeneraal aartist Umar Suleeman akka jaamu jeneraalummaan isaa kan namtee jirti. Ifachuu dadhabuudhaan argatee jeneraal Umar Suleeman. Hawaasni Oromoo biyya Awustiraaliyaan kan magaalaa Meelboorniitiif naannoo magaalaa Meelboornii jiraatan kan magaalaa Parziitiif naannoo magaalaa Parzii jiraatan hundumti keessanuu ji'a amajjii gaafa 2, 2017 magaalaa Meelboorniititti ji'a amajjii gaafa 8, 2017 magaalaa Parziititti affeerramtanii jirtu affeerraa jajjaba. Jeneraal Artist Umar Suleeman dhimma yeroo ammaa harkaa isiniif qaba. Irratti hirmaadhaa akka isin hin miliqne isinitti jabaa. Warri dhaamsi kun isin nuuf dhaqqabe warra hin dhaqqabin ittiin nuuf dhaqqaba. Mana kaseenaniin beeytanii balbala. Mee haa wal gaafannu nuti warri alaa maali gaheen keenya maal godhuu dandeenya maaltu nurraa mala. Wanni nurraa malu dursi walii gala inni itti aanu tokkummaaf jaalala. Saba keessaa baaneef abukaatoo taanee falmachuu danda'u ganamaaf galgala. Sagalee isaanii taanee dhageessisu. Biyya jirru keessatti ambaasaaddara saba keenyaa taane afaanii fi aadaa seenaa saba keenyaa rakkina siyaasa biyyaa nu baaf sirriitti beeksisu. Erga tana goone taanitti tarkaanfanna. Akkamittiin dhiiga diinarraa baafanna. Akkamittiin madootee naree kaafanna. Akkamittiin madoo madooytee iciiftuu madaa wadhaananna. Akkamittiin reeffa keenya awwaalanna. Akkamittiin saba biyyaa diinaan falmaa jiru cina isaa dhaabanna. Tana dubbiin amma gabaa irra jirtu. Tanarraa dubbadhaa tana wal gaafadhaa tana wal gaafannaa. Qabsaayaan hin kufa haga galma gahuutti qabsoon itti fufa. Anis gama kootiin dirqama koo ba'uu dhaamsa yeroo tanaa qabadhee waan cufaa. Gara biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboorniitiif Parzii sana dhufa. Jedha Jeneraal Artist Umar Suleeman. Yaa uummata keenya tokkummaarree humna tokkummaan jabeenya. Gaara fedhe dhiiga dhagaa muka raasaa sabni wal dhageenya. Isa kanaaf ragaa fakkeenya. Irra bareeda mee ummata keenya warra biyya keessaa lafa isinii kenna. Yaa ummata keenya warri biyya alaa lafa walii gala ofirraa cufadha hula alaan alaa. Yaa ummata keenya warri biyya alaa lafa walii gala ofirraa cufadha hula alaan alaa. Harka wal qabadha tokkummaa jabeessaa. Dirree qullaa irra wal fixutti jirra. Haalli jijjiiramte dubbiidha jirtu bakki too kaleessa. Qalbiin na dhagaya. Qalbiin na dhagaya bakka dubbiin jirtu isiniif odeessa. Meena duuka bu'aa yaadaan isin fuudhe Oromiyaa bal'oo keessa isin geessa. Uummanni Oromoo warri biyya keessa harka wal qabate irree ofii kaase. Uummanni Oromoo warri biyya keessa harka wal qabate irree ofii kaase. Diina qawwee baatu shimaluma raasuu duwwaa miti rarraasee naasisee labsii barii baase galgala kaasisee. Gaafa namni hedduun hirribaan dammaqin hirribaa dammaqee uummata kakaasee qabsoorra bobbaasee har'a gaafa sabni kiyya dhagaa fi shimalaan diina ofirraa lolu duubatti deebi'ee laaluun natti hin tolu jedha Jeneraal Artist Umar Suleymaan. Uummata kakaafnee diina afaan keennee duubatti deebinee laaluun qabnu teennee. Itti fufna qabsoo qabsoon manaa baanee finfiniinte malee galma deemtuuf hin geenne. Hanga saba keenya biyyaaf mirga isaa harkaan isa geennu. Itti fufna qabsoo halkanii fi guyyaa hin rafnu hin teennu. Ummata Oromoo humnaan humna waraanaati kumaandii jalatti kumaandoon bulchutti jiranii. Saba ulee malee waa of harkaa hin qabne meeshaa baraneetii rasaa ta'an raasatti lafarraa jiranii lafa isaa irraa saatti jiranii. Yaa ummata kiyya lafarraa duguugan saba keenya biyya. Yaa ummata kiyya lafarraa duguugan saba keenya biyya. Teenne hin ilaallu bakka jirtan hundaan ka'a waliif iyya jedha dhaamsi kiyyoo. Ilma namaa dhiisi lafa dhumaan loonii itti ga'ee kennaan loowwan hunga dooda. Ilma namaa dhiisi lafa cumaan loonii itti ga'ee kennaan loowwan hunga dooda. Nuti ilma namaa lammituu lammiidhaaf dhukkubee hadooda. Ani sirbuun dhufne dirqama lammummaa bayachuufi qooda. Isinis bayadhaa waliif illee qooda akka seenaan baruun gaafanne booda. Bakka jirru kaa'amtuu haa kaanu dirqama lammummaa bayadhaa haa baanu uummata sagalee isaa ukkaamame sagalee haa baanu. Gaafiin saba keenya gabrummaa hin feenu jenne nu haa gayu. Gabrummataan feenu akka nurraa ka'u. Waraanni wayyaane Oromiyaa keessaa akka dafee bayu. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti akka abbaa ta'u. Waraanni wayyaane Oromiyaa keessaa haa ba'u. Waraanni wayyaane Oromiyaa keessaa haa ba'u. Waraanni wayyaane Oromiyaa keessaa haa ba'u. Mootummaan wayyaane uummata Oromoo irraa haa kaatu. Uummata Oromoo hidhuu ajjeesuun haa dhaabatu. Hidhamtoonni teenya mana hidhaatti haa yaa'u. Hidhamtoonni teenya mana hidhaatti haa yaa'u. Hidhamtoonni teenya mana hidhaatti haa yaa'u. Lafa Oromoo saamuun haa dhaabatu. Lafa Oromoo saamuun haa dhaabatu. Qabeenya Oromoo kana jalaatti kan gubbaallee saamuun haa dhaabatu. Qabeenya Oromoo kana jalaatti kan gubbaallee saamuun haa dhaabatu. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti abbaa biyyaa haa ta'u. Uummanni Oromoo qabeenya isaa irratti abbaa haa ta'u. Qawweetiin diinni afaan qabaa jira. Sagalee ukkaamsa uummata Oromoo warra biyya keessaa amma yeroo tana sagalee isaaniif taaneetiin lallabuun dirqii fi murteessaa. Sababa kanatu biyya teessan sana alallee nageessa. Uufiin na simadhaa guyyaa qophii sanas na waliin milkeessa jedha Jeneraal Artist Umar Suleymaan. Kabajamaa ulfaataa goota namaa, hawaasni kee dhaabannee si kabajaa jira. Baga nagaan dhufte, hundinuu akka dhaabatanitti harka wal dhayaa. Galatoomaa, ulfaataa Umar Suleymaan. Dhiiroo gabaan sirbaa isiin takka tatte isiin takka hin geenne. Dhiiroo gabaan sirbaa isiin takka tarte isiin takka hin geenne. Maali yoo jettani, amma sabni keenya lola irra jira, lola itti seenne. Nama nurraa dhume kaan ijaan agarre, kaan gurraan dhageenye, haga nurraa dhume garuu hagam beeyne, hagamtu hidhame, hagamtu qabame, lakkoofsa namoota namuu irra geenne. Dhuma saba keenyaa garaan nu gubate, obsuu hin dandeenye. Akkuma duratti tuttuquu yaaletti dhiiga hin baafanne, matuu hin kaafanne, kamadaa ciisu mataa walaananne, reeffa awwaalanne, akkami sirbina reeffa mana keenne? Sababa kanatti sirbaree osoo hin geerarsa gafuune jala gaditte irra gadi kenne. Geerarsi sirbaami. Sirna gaafa lolaa goonni irraa dubbatu sirba akkan seenee. Geerarsi waraana. Geerarsi hidhannoo onneeti, hidhannoo sirriidha. Ka hidhannoo onnee, ka hidhannoo surrii sirrittiin irratti akkuma laaftutti hiikachuu danda'a, hidhannoo mul'iidha. Geerarsi hidhannoo. Dammaqaa. Geerarsi hidhannoo onneeti. Hidhannoo onneeti, hidhannoo surriidha. Ka hidhannoo onnee sirrittiin irratti akkuma laaftutti hiikachuu danda'a, hidhannoo mul'iidha. Hidhannoo mul'iidhaa hidhachiisuun dura. Hidhannoo mul'iidhaa hidhachiisuun dura hidhannoo onneedhaa, hidhannoo surriidhaa sirri hidhachiisu. Ka hidhannoo onnee, ka hidhannoo surrii sirritti hidhate. Qawwee suuqeen dheessuu dhaabatee dhukaasa jalaa gadi ciisu. Yoo diinaan marfames harka ol hin qabu, icciitii hin laatu, tumaaf hin warwaatu. Dhiira bombii baatu diina nyaachisee ofiifillee nyaatu. Bilisummaa feenan akkas malee hin taatu. Akkas godhu malee jarri si duraan yootu. Dhagayaa Oromoo. Jarri hadhaa miti lola qaata labse. Dhagayaa Oromoo. Jarri har'aa miti lola gaafta labse. Gaafni jarri labse gaafa seera ofii baafate caccabse. Guyyaa sana kaasee waraana agaazi uummata Oromoo irratti bobbaase. Ka qabame malee, ka dhabame malee, ka hidhame malee, lubbuu kumaatame oli shalagamtu ka jarri hobbaase. Harkumaan tuttuqe uummata Oromoo ofitti kakaase. Uummanni Oromoo lola itti seene garaa caree jira. Labsi sodaadhiisi du'a sodaachuuyyuu taree jira biraa. Dhagahi wayyaane. Gocha ati ilma namaa irratti dalagutti jirtu, ilma namaa dhiisi bineensa mukaatu irratti dalaguun waan sirrii hin taane. Gocha kakkee kanaaf uummanni Oromoo hin dallane malee tokkochuu hin naane. Shamarran daldalan, daa'imman, manguddoo, misirroo fideettu, ulfa ji'a 7 duguugaa lafarra. Akka baheen galle waraana agaazii teessisa. isaa karrarra nu bulchuun haa hafu osoo oolteen bulin akka baatu nurra. Dhagahi Oromoo diina si ajjeesuuf qe'eessitti dhufe eeboo fi waraana cokkotee qaradhu waraani ofirraa shimalaan tarsaas manjama kan keeti haami morma irraa gar cabeen haa yaasu yaase gaa ofirraa. Faashisti wayyaaneen waa mootummaa miti irratti fincilaatti na jedhaa dida. Faashisti wayyaaneen waa mootummaa miti irratti fincilaatti na jedhaa dida. Yoo ajjechaa taate duruu itti jira waan ajjechaa olii mee maaluma fida. Qabeenya isaatiin waajjira isaallee galmee idaa fida walumatti qabaa ibiddumaan shida. Jaldeemtuu basaasa gorsaas dachaasa. Kuusaa qawwee cabsaa qawwee gadi yaasaa hidhadhaa dhukaasa. Mana hidhaa cabsaa hidhamtoota yaasaa. Isinuu waraana isinuu hooggana. Bakka jirtan hundan karra itti cufaa karaa itti cufaa. Lola itti banaa. Qawwee fi rasaasa jaruu hin harcaasaa jararraa hiikkadha. Kallachaan kallattiin fuuldura dhaabadha. Diinatti dhukaasa. Bilisummaa teessan namarraan eegina abbatu falmatee bilisa uwwaasa. Bilisummaa teessan namarraan eegina abbatu falmatee bilisa uwwaasa.